What's up? I was a man wajirda. Wai ani habadu dirati. Yaro dera wali nagare bar. Awal Kasim invite me yette. Yon sa aga ba dabshir invite shi goda. Jirra ga hono. Asgenye ga. Akka qabso naftanyootaatiin silaqaa ta'unne akka biraatiin ni jira. Aha, okay. Waa'ee South Africa da. Waa'ee keessan kana irraa dubbachuun gaariidha. Invite si godhaate asirratti. Asirratti invite si godha. Okay. Remember me. Pranki nu debe, pranki Khadir Faraati nu debe. Garu arra khafalatee jira. Arra khafalatee jira ga. Khafalatee jira. Achi keessattis shamarran teenya tana bifa akkamiin isiin bultiisii tana gaggeeffachaa jirti achi keessatti ilaalla. Ammoo achi keessatti shamarran teenya ta arsiidhaa tana quudheetiif hin jira. Hedduun quudheef. Maaliif? Walii quudhuun gaari. Waliif quudhuun hedduu gaarii waan ta'eef shamarran teenya ta arsiidhaa huban qabdan ni ta'a. Huballee hin qabdan dhugaa rabbi. Kanaaf diqaalaan hedduu isin keessatti hin heddummaattu. Diqaalaan amma hedduu isin keessatti hin heddummaattu shamarran teenya ta arsiidhaa hin qabdan jechuu ni dandeenya amma diqaalaa. Biyyuma alaa kanattuma biyya arabaa kanatti imma hedduu shamarran arsiidhaa isii ilmoo daddaltee ilmoodhaan if rakkistu nagartu. Isii hojjettee kara biyyaa galtu malee hin jirtu. Dhiira isaanii dhiirammaas irratti darbee ulfeessee irratti wanni jee deemuun agartummaas. So bikka kanatti hedduu shamarran Oromoo yaa tana keessaa shamarran jajjabduudha jennee isinii kana sadarkaa takka farrii olsin ol kaa'anne wanni jaan jiru jechuudha. Ammas aadaa teessanillee hin cabsitan. Gaafa silaa wal fuutanillee warra keessan jettalla. Hatta iyyuu jaarsa keessanillee wal loltan. Maaliif amma mucayyoo teenya saniin arke eenyu naafii saniin arke jaartii Khadiirsan annama pirankii kana keessa hedduudhaan laala. Itti qofluu qofaa miti kaniina wanni jiru. Niin qoflaasi achi keessa wayiin barbaada. Achi keessatti waan adda addaati kaniinan barbaadu. Mucayyoon tun isa kanaa wajji wal heerumte akkamii amma sila madhalaa teenya silaa taate naafii siitu wal jaalate warra keenya maaltu gahaa jettiin. Ulfooytee madiqaalaa irratti ulfooytee inni isii ulfeessee ilmoo irratti wanni godhee biraa kute jechuudha. Ilmoo isaati wajjin rakkattee jechuudha. Oduma deemtuuti kophee tana cinaa tokkoon firra nyaattee fitti gana. Ilma abaluuti jetti gana. Akkana na godhee. Isini gale amma shamarran teenya taarsii ni qabdi hin qabdu. Hin qabdu. Isinummaa nuun laalame hin qabdu. Irra guddaa amma mana hidhaa kana keessa shamarran teenya taara argeeti ta ilmoodhaaniif jala deemtu. Shaqaxa. Warshaa. Meetiin chaayinaa. Maaliif dhaltanii dhaa miti beekaa. Dhaluun maatii miti. Ammoo akkaataatitu jira. Akkaataa itti dhalanii jira. Irra guddaan keessa warra keessanii wal quban qabdan. Irra guddaan keessan wal quban qabdan jechuudha. Warra keessanitti illee waa takka illee erganne jechuudha. Akkanumatti dhaltaniituma ilmaan achiin
cinaan tokko asiin abbaan baangaalii cinaan tokko achiin wanni dhaa kana meediin chaayinaa dhaa kana dhadhaltaniituma deemtan jechuu gartanii ammoo duraan dursitanii gaafa wal jaallattanii fi kana warra keessan dhaqa atis warra kee beesis obbalii inninis warra isaanii si haa beesisu maaliif yoo warri keessan lameenuu hin jirre manguddoo jira sheekotiidhaa jira bikka sanitti imma Khadiir intala tana darbuu hin danda'u jechuudha hedduun laala hedduun laala amma sila akka dhiira teenya taar argeeti yeroo aarte garteemi haba nuraa deem jettee harkasi darbiti asirratti achuma keessattuu isa kana namni kun nama akka mijeetiin an barbaaduutti hin jira isumaa nama kana namni kun nama akka mijeetiin barbaadu jira yookaan akka tasaagaa mucayyummaan gaa dadhabee jira inni kun khalaas gartaniimi dadhabee jira khalaas wanni haa ta'u xurataa bahuudha qabaa jettee yoo kabiraa irra fidde malee nama laaftu dhiisuu miti jechuun hin danda'innaawaa. Piraankuma saasanuu dafeeti wanni ja dafeeti akka isiin tun hin aarree dafeeti piraankiidhaa jee isii sanillee garteemi bikka deeffata soo bikka sanitti hedduudhaan jaaladhe sarraa ammoo irraa kabalattee jirta yes kabalattee jirta yatta abbaata achi keessatti isiinis bultii siisan nama jaalatu irraa hi tokko gaa nama bultiisii jaalatu nama warra isiitillee keessatti hin irraanfanne mucayyoon akkaataa itti walitti dhuftan kana hunda nama dafee wanni jiru jechuudha dura hogga sii wajji walloltu warra keenya maarree keenya jetteetuma warruma isaanii kana wanni gooti dhalaan akkasitti warra isiidhaaf dura qabdee akka daawwitiitti wanni gootu dhala ajaa'ibaati sigale kanaaf diqaalaan hedduu shamarran arsii tana keessatti mul'attu amma biyya arabaa tana keessatti hin mul'attu hin jaan hin jirtu hin qaban ilmoo jala fannisanii kaan asitti fannisanii kaan shaantaadhaan asitti fannisanii kaan harka qabanii kaan asitti wanni godhanii shorok jechaa oolu hin jiru shamarruma teenya kuno shamarruma teenya tana argee tana maneedhaa keessaa ijoolma teenya ta'ii jitu daa'imman keenya manfuwa tana keessaa isaanuma warshaa tan hogaanin jau ganutti naarina tan hogaanin jau wama qabnu waanuma nuti qabnu jannatan an keessattu natti aaruu hin qabdan maaliif reality waan jiraa waan hin dubbadhuuf akkana jettanii aaruu hin qabdan maaliif waan hin qabura waan isin dhodhooysitan waan isin dhodhooyfatanii deemtan ani andirreedhaan baasa wanni itti takka gabroomne guddoonuu tanaa beeka wanni itti oromoon gabroomte maal guddoon tana wanni itti Tigraay itti nu caalteen waltaanii wal jala deemuu jaalala walii kannuu hogganoonni isaanii ummata isaaniitiif jecha gaara seenu keenya hoo mana hidhaa keessa jiran huno ummanni keenya hoo cinaan biddeena qabatee mana hidhaatitti gaafachaa jira gartanii kanaaf obboleessaa kiyya Khadiir ilma humbannaa ifi obboleetii teenya eenyu naafi yuutuubii keessanillee silaaniin garsiisa garuu waan yeroo dheeraa hin turre ka isinillee gadhiistanii sanuma jechaan ummata kana agarsiisuun feene liinkii qofaan gadhiise liinkii qofa gadhiiseetiin jira ani hanga tokko laaleetiin jira ummanni haa laalu deemaati subscribe godhaadhaaf wanni jaa liinkii qofaan an gadhiise kuni waan namni tokko itti laffee akkamatti gad hin dhiisina obboleessa keenya Yaasiin Oroodha isumaatiitu gadhiiseen ta'isaa san fuudhee gadhiise malee gadillee amaan dhiisuun fedhu ture kuwaan hin qaburraa kunis kuwaan hin qabu waan hin qaburraa maaliif ummanni kun hangamta kan geessaan lafaan hin laala kanaaf hin gad hin dhiisne jechuudha si galee Yaasiin Oroodha jaartii wajji walloleeti piraanki irratti hojjete akka nama isiisan ta dhugaa wallolanii jiran wallolanii isiin deemtee akka tasaa tabiraa fide inni piraanki irratti hojjechuudhaaf jechuun irra jaalatee odoon ta'in akka nama tabiraa jaalatee duraan qabuutitti tabiraa irratti fide jechuudha hangas gaa obboleettiin teenya dhugaa seetee lafa tana hunda qawxii goote jechuudha
isiinis nama bultii jaalaturraa tokko sigalee laaftutti gad hin dhiistu isiinis laaftutti nama gad dhiisuu miti namitti masan sharaaba isiitii fi kana fuutee waliin deema ala dhugaa itti alatti ariitee jechuudha so shamara argee keessaa shamaran akkasii tan qabna laala tabiraa silaa taate manuma san dhiistee kuttiif jechuudha amma teenya tan jaartiin Khadiir Humbannaatis nama akkasiiti ani mana kiyyarraa hin bahu jette laal isaanummaan bikka fedhan waliin haa dhaqanii jette bikka fedhan waliin haa dhaqanii jette sii galee ammaas nama yoo wal lolellee wal dhageeffatu ammaas yeroo amma piraankii san keessatti tan Khadiirii fi tan wanniidha tayaasiin oroodha itti deemina waggaa biraati wal keessa akka laayine tan Khadiirii fi tan eenyu Khadiirii fi majaartiin yoo akka tasaa yoo wal lolanis wal hidhageeffatan inninis hanga lolee fixu isinis teessee dhageeffatti gaqqabee teessisaa war hidhageeffatti amma waan san keessatti reyaalitii jirtuutu jira amma gaa nuti gaa akka piraankiitti gaa namni tokko laaleetuma itti haa hoflu malee mucayyoo tan yoo barbaadan ka dhugaatittis gaafa jaarsaa wajji wal loltus teessee si dhageeffatti jechuudha kuni gaa akkanatti hogga laallu shamarran arsiidhaa kuni si dhageeffatti jechuudha hogga jaarsa siiti hogga wal loltu akka shamarran teenya taara argee kanatti jettu akka dhukkeedhaatitti akka sheexaanaatitti. Yookaan shamarran teenya tun hogga aarte yookaan fooxaan fudhattu taha yookaan wanni hin taatu taha sii garde tanumaatu hogguma takkatti amaarooytuuf haadhaa jira onumaatu. Kanaaf bar irra guddaa jannataaf shamarran dhiyoodha shamarran arsii kana yaa hogga jennu bar waa maleedhaa miti. Jannataaf ta dhiyoodha shamarran arsiidhaati. Sii galee maaliif si dhageeffatti? Adaba siitillee ni eeggatti jechuudha. Yeroo wanni taatis warra keenyaa akkaataa itti wal fuune ni beeytaa jettii ni bar. Amma isiin piraankii ta'uu hin beeytu dhugaa jirtu sanirraa teessee dubbatti. Yoo gaa wal lolte garteemi waa wal lolte san odoon ta'in namni kun waan kana hunda maaliif narratti diigaa warra keenyaan akkana yennee walirraa fixannee jirra maaliif waan kana hunda narratti diigee wanni tahaa akkaataan naa fi ati itti wal fuune akkanaa kaja'u fudhatti jechuudha kana hunda fiddee dura geessigaa dura keesseeti itti wanni gooti amma silaa teenya taate waa takka hin jiru jechuudha kanaaf jaalattan taanaan shamarran arsiidhaa kunoo fuudhaadhaan isin hin jaa fuudha amma jarjaraan akka kiyyaa kayyoo takka aare ulaasitti cufee si biraa kutu yoo shamarran arsiidhaa qabaate nagamaa si teessiste habiibii kiyya ta'al tfaddal siin jetti bar sii galee amma silaa nu taate kophee wal jara harra jechuudha sheexaana dha'u godha sheexaana dha'u godha abooda yoo jaartiin qabaanne shamarran arsii fuudhe habiibi fuudhe sii galee fuudhi shamarra arsiidha yookaan kan naasi fuusisaati waa takka illee sodaatin waa takka illee sodaatin fuudhiin siin jaa sii galee maaliif seete beeyta hedduu biyya namaa kana keessatti sin dhadhalan isaan jaalala sii kannetii lafti tun lafa teenyaa miteetti ni yaaddi jechuudha gaafa biyyi gallee fi kana ilmoollee taatu dhalleetti yoo akka tasaa dhufte qaddara yoo akka tasaa dhufte wanni godhamuun jiru jechuudha walumaan ta'anii waliin rakkachuu qofa jechuudha uggaasan bikka tanatti hedduudhaan shamarran teenya taanirraa isaan dinqisiifadhe jechuudha. Hedduun isin na dinqisiifadhe. Teenya taan argee maal barattan gaasirraa ammaan tana
mee wanni isin babbarattan maali akka reediyoo badeetitti ilmoo iyyisiisuu qofaa miti bar ciitu gooti bar tiktok tana keessa ilmaan matee nyaatitu iyya online irra live facebook irra joolmatee nyaatitu iyya daa'imman kana ganta namaa hogga namni karaa kana deemu karaa manfu'aa kana faa hogga deemu jaan joolmatee nyaatitu iyyaa'u mana hidhaa kana keessa akkas yaaqii suuta deemaa gaa suuta deemaa akkaataatti deemtan beekuu danda'uu qabdan dhiira teenya tanaas nazaama adaba itti godha akkanatti habiibi kiyyaa maarree kiyya jettee dhiira teenya ta'ifiifuu biddeena biyyatti nyaattee biddeenni inni biyyatti nyaate kaafaan irraa hin goggogin muusa bada'u kana habiibi kiyya maarree kiyya jettee kana dhamaa egaa kajimaan inni biyyatti qame kana teeraa isaatirraa hin bahin kana jala seenteeti asii tiktok irraa afaan keessa wal xuuxxa amma ummanni akkasii sun warra jaalala walii kannuu beekuu miti beekaa lafarratti hin jiru jaalala walii kannuu hin beekan ummanni akkasii zeeroo naacho dhugaa rabbi feesbuukaa fi tiktok faarratti si garsiisan jechuudha kota taamochi bar hin qaanfattu bar adhaluma teenya faadhaan arke oo takka takka hinumaatu tawal dhudhungattuun arke hinumaatu qaanyi laata akkami kuna wanni kuno heera alam baane qaanfadhaa namni akka kiyyaatitti dhugaa jirtu isinitti himun jiru daangaa ala baatanii jirtan salaxxantan isinin jenna moo maal isinin jenna qoy maal isinin jenna gaa kanaaf warreen ilmoo dhadhalee warreen wal fuudhee ilmoo dhadhalee kara biyyaa nagaan ergatu faan ni jira tan sun gaa tan haati eebiftee beek warreen eeba qabu irraa tokko sun warreen eeba qabu warreen daangaa warra fi hin cabsin jechuu dhaltee nagaa warra isaaniititti achi ergattuu jira tuunoo tanuma akkanumatti ulfooyteetuma huccuu yookaan alaabaa teenya tan adda bilisummaa oromoo tana ilmoo marteetuma biraa kuttee jechuu feetu ilmoo baangaalee irraa dhalte fa'a keenya wayii beekaare asii dhufee bar ilmoon tun ilmoo teenyaati akka goonumbe maaltu ilmoo teeti siin jee wanni daa'imni adiin hundinuu oromoo dhaya eenyuutu siin jee daa'imni fedhu ka Naayijeeriyaa haa ta'u maaliif Naayijeeriyaa keessatti hin dhalate yeroo duraa wanni faranjii fakkaatti guutuun isii maaliif ilma haati gurraachaa ilma abbaan gurraachaa hin taane inshaalla gaafa dhadhalattu san adiidha wanni amma namni keenya kun alaabuma san fa'a arkeeti fuudhee wanni godhe jechuudha teenyaa siin ja'a alaabaadhaan hin shawwadamina inshallah waan feetee waa taatuuti hay waan boodaas deebi'ee baangaalii fakkaata yookaan hindii fakkaata yookaan paakistaanii fakkaata hunda hogga fuutanii alaabaa teenya qabjeettanii hogga deddeemtanii as namaan rakkistan cinaa tokkoon shamarran miskiina kanaaf maqaa hamaa keessan kuni qaanyedha keessattuu dhiirti teenya warreen alaabuma qofa gartanii ilmoon tun teenyaati shamarran teenya takkaatitu dhalee as kaa'eettan qaanfadhaa gaa qaanfadhaa yaaqi alaabaa dhayattanii ilmoo gitaara jala ciistu hunda fuutanii online irratti hin fiigina facebook irratti hin fiigina hedduu nama qaanfachiistan keessattuu dhiirti teenya tun tan naar argeedha loqota keenya kanaatitu waan akkanaa kana irratti hedduu mul'ata waan ta'eef sigale bochaniitillee silaa nama bochistanii akka ijoollee teenya tajimmaa tanatti akka dhiira teenya tajimmaa tanatti dhiirti jimmaama riskii akkanaa tana arkuudhaaf hedduu gaabba minyoota haykkalakkalam
si gale hedduu gaabban jechuu isaan wama akkanaa tan argachuudhaafu hedduu gaabban hedduu ni booyan faadhaa bara haasaysiisanii nagayaan haasaysiisee wajjiin kofaltee booda kunoo qilleensa dhuyti hanga inni ifa amanuu dadhabu takkatti booda gawaa warri isaanii biyya qaraasise hunda quraana hunda fudhateeti ol baha jechuudha si gale kana jechuudha kanaaf keessattuu gama yeroo fuudhaa fi heerumaa kanatti haala jiruu haala jireenya keessanii ilaalaati waliin deema akkanumatti hin dadhalina keessattuu amma yeroo kanaa tana ilaala amma Khadirii fi majaartiin yoo fiiganillee ni bahan jala ilmoon hin qabu dura ilmaan hin qabaniiti maqaddaa isaanii takkatti yoo fudhatanii habbaan tokko ni geessi waliin kutan jechuudha teenyatu noore ilmoodhaa taa tokko shortaadhaa dhufeetteen hin dubbatiin way beeytiire shorta sii beekaa daa'imni waan akkanaatii jira kanaaf biyya namaa biyya keessattuu gaaraantii hin qabne keessatti ilmaan hin dadhalina yeroodhaa waan dhuftaniitii fi kanaas beekaa ustanii hin tattaa'ina yeroodhaan hojjedhaati yeroodhaan gala okay kun dhugaa jirtu beekaa maaliif seetan beetan irra guddaan keessa wal faarsuu dhabeetanii bara akkanumatti kijibaan wal faarsuu beetan yookaanum jaalalami ooytuusa walii kannaa waliin jijjiraachuu dandeessan tana godha tana godhuudha qabdan jechuudha sii galee amma shamarri teenya taarsiidha hanga duraasan haaloltu hilolti hanga duraasan hilolti xiqqosho lolli isaanii kuni lola shamarran Harargeetii fi Kaarsii kun xiqqosho wal fakkaata hogga aaran wal fakkaata keessummaadhaa fi kanaas wanni hin jaan akkasuma wajjiinuu garuu taarsiidhaa tun keessummaadhaatitu jira namaatitu jira dubbii tana ni fudhatti teenya tanaatitu ibidda tufa malee ni fudhatan isaan amma mucayyoo sana achirratti ilaaleetiin ture hangam takka hogga keessummaan faan dhufte yookaanuma hogga manguddoon faan nama dhufte hangam takka laata nama kabajaa qabanii dhalaa takka bara akkanuma jaalattee fuudhuu qofa odoo hin ta'in namarratti ilaalta jechuudha sii galee amma fakkeenya irra guddaan namaa kuni tokko abo'us fokkottuu siin jaa laata isiin tun tanu akkamii faa jeetiin ilaala fuudheetiin suuraa isiisanii fi suuraa nama kaanii san fuudheetiin waliin maxxansee yoo dhahunaatis tana fakkaata isiin tana fakkaatti kamii kamtuurra bareedaa jeetiin inboksi faadhaaniin keessaan achi ergaa jechuudha ganaa isiinu hafuuran baastu waan dinnichaa hin solloqin fakkaattuuf akkana jettee hafuuran baastu isiinu takka gaati maaltu siin gee suuraa kiyyaan maaltu warbira kaayetii natti ergisiin jeetti takka walii quudhuudha qabdan jechuudha shamarran babbareedduun takkaas goonni taate walii quudha yoo isinirra bareedde quudhiif rabbiitiitu sii bareeche rakkaa'eeti sii galee soo kana jechuudha ammoo achi keessatti adaba qabdiisi hanga feete haa loltu hanga fedhe jaarsi haa qalbii cabsu adaba sii eeggachaati manguddoo tanallee kan fitti qalbiin cabsine achi kasitti wanni gooti jechuudha. Kanaaf hedduu galatoomuudha qabdan ijoollee teenya tan Arsiidhaa shamarran keenya ka Arsiidhaa hedduu galatooma.
dhiira teenya tan arsiitirra isin shaatira. Maaliif dhiirti teenya tan arsiirraa dilasii miti. Abshaalummaa akkasii sanii hin qaban isaan. Kawaa addan baafan akkumatti gugguufuu takka qaban isaan. Waa faarsuu takka gartanii waan akkasii san qaban. Garuu shamarran arsii wanni takka illee ka isin madorgomu hin jirtu. Takka illee bikka tanatti ga'a. Takka illee ka isin madorgomu hin jiru. Dhiira teessanuu ni caaltanii isin hin jaan. Sigari dhiira teessanuu ni caaltan. Kanaaf dhiirti teessanuu hayyama keessaniin alatti deemtee gabbaatee fincaanuu hin dandeessu. Hayyama keessaniin alatti. Isotaatti. Dhiirti arsiidha amma akka shamarran isaanii sodaattutti shamarran biraan sodaattu. Maaliif seetan kabajaa tana abbaatuuf itti godha. Kabajaa tana abbaatuuf itti godha. Sigalee kana jechuudha. Amma Khadiir bakka deemu san itti himeeti deema. Itti himee deema. Hatta yoo fincaan illee isa qabe kophee isii uffatee sagaraa seenee fincaan as deebi'a. Yoo namaa wajjinis keessummaa mana namaa dhaqan akka isiin qalbiin akka isiin gallaaltee wanni hin jenne maaliif amma dhalaan akkasii sun eessa deemee itteeti waa laalti. Kophee isiidhaa uffatee yoo sagaraa seenee jira kopheetti yoo uffatee itti kopheen isaa waan jiruuf kophee isaa uffatee hin deemu. Maaliif dhiirti takka ta dhalaa ulfeessiteetuma ganda namaa fa'aa fiddee kophee isaa uffattee yoo ufaadhaa jira. Ganaa inni kute isiin achuma teessee jechuun as dhufaa. Mee eessa kutee gaammagaa. Jaarsaa jaartiidhaa rafuu fedhan. Galee. Isiidhaati usteeti irra teessi. Jaarsa isiiti lakkaa isii ulfeessee ittiin deebi'an kun lakkaa innummaanuu ganda namaa fidee isii tana achi dhiisee lakkaa baafachuudhaaf deema. Waan hojjetee hin qabneef waan isiin hojjetteef kana waan liqimsee fixeef garaadhaatii itti siquu jira ji'a 8. Irra guddaan nama akkasii bara. Wanni itti wal garaa kana wal xiilleessanii wal jalaa badanii waan akkasiiti bara. Irra guddaa Oromoo tana wanni kana gabroomsee akka isiin hin bilisoomne godhe dhiirti teenyatuun dhalaa tana ulfeessite jalaa baddi. Sigale. Shamarran arsiidhaa amma shamarran fofokkottuu garteemi. Shamarran fofokkottuu talaal akka sibiilaa kana daalte. Tan akkasii sun amma eessatti garta ganda shurrubbee tamaan fa'aadha garta. Achi garte jechuudha. Tagaa wanni taate. Isaanuu gartee miteenyaa tanamnillee teessanii jaaniitillee qubatti hin dhaabne gartanii mi. Amma tan akkasii sun achi mul'atte jechuudha. Maaliif isiin isin dubbattuif akkana jetteef hin dubbattu. Ani arsiidhaaf hin jettu. Isaatiitu if dubbata. Maaliif maqaa shamarran arsii kaaniin isii tana yaamuu fedha. Ammoo isaan iqaamaa isiidhaa irraa fuudhanii jiran. Feetu baalee taati feetu arsii taati. Dhalaan baalee ni achi hunda dhaabbattu bakka akkasiisaniiti. Akkana ittiin dhadhaabbatu. Teenya taara argeefaan hogguma inni waan akkasiisan ol bahee dubbatee barraadaa shaayii fuutee mata cabsitee kutti. Ilma haadha maarree godheettee mataa kana bikka lama gootee biraa kutti. Siigale. Teenya taara argee feetu ilmoo qabdiif feetu ilmoo hin qabaatiniif kan akkana raqraaqa karabbiin furrii deema godheef kana shurrubbee tawaamu kan baatanii. Wallaahi irra ganneexee deemti biraa. Ilmaanuma sanuu. Maaliif jennaan namni hafuudhu hin jiru. Siigale. Achi harkatuun
maaliif akkas gooti akka inni laayivii dhaabuufi jireenya isaa hunda bikka takkatti dukkanooysite jechuudha. Si galee ganaa shurrubbeen laayivii irraa ol bahee abbichuu goo maarree hoojee wanni ija'u hin jiru. Yeroo inni furrii sanuu quba keessa kaayee funyaan kana keessa kaayee arraabuu hin qabu jechuudha. Si galee hin jiru. Si galee kana jechuudha. Wallahi tabaalee beeki yoo akka tasaa namaa fi kunilleen hin jirre hidhookatti isiin hin dubbattu hin maatu. Dhokkattee teessi. Akkana jettee mul'attu tabaalee tun. Dhokkattee teessi. Tashawaa qofa gaabas tan shari'aadhaas hin beene tawanniidhaas hin beene walaa qammasnuu ta'etu tun dura. Boora keessan dhayinaatii kamii jetteen lakki dura naafisiitu wal qammasaa siin jetti. Distuma namni kanatti odoo godhu jiruu soogiddanni qabdi moo akkamii soogiddirra kute moo akkamii jaaniituma akkanuma laalan takka gartanii majjaan. Akkas jechuudha. Akka faranjiiti isaan kun. Tashawaadhaa tuni tashawaatuun gartanii akka faranjiidhaati. So waan akkasiitii jechuudha jara keenya. Kanaafuu wannummaan biyya arabaa tana keessatti diqaalaan itti heddummaanne shamarran keenya kaarsiidhaa kun wanni isaan diqaalaa hin heddummeessineef waan akkanaatiif irra guddaan isa hin daddartu ilaala. Hin jirtu. Hin jirtu shamarran arsii kan daddarteetuma ilmoodhaan if rakkistu. Hin jirtu taan shaantaa keessee kaan asirra qabdee kaan harkaan shorro isaa hin jirtu gaan agartu. Yoo akka tasaa dhaltee mana keessa teessii khalaas. Haadhaa fi abbaan gaafa dhufan haadhaa fi abbaadha kan itti bas. Akkasii fuudhanii kuchiisan jechuudha. Akkuma shamarran keenya Harargeedhaan ma tokko godhan jechuudha. Akka tasaa yoo dhalan ilmoo tana fuudhanii firaa geessan jechuudha warratti. Hanga yaada wanni isaanii san galmaan gahatanii ilmoo isaanii san fuudhanii gaggeessan. Haa ta'u salaam. Tanuma warran qabnee fi kana kanaatiitu gaa. Ilmaan kanaasii iyyisiise jechuudha. Takka takkaas ni beeytanii arabni nama ilmaan jaalatu nama ilmaan qabu ni jaalataa ta'etteetuma ilmaan kanaan ganda keessa deemtu faadhaa jira. Harka qabdee qe'uma warra isaanii godhaagaa harka qabattee deemtii barsanu. Abbaan isaan kana daddaleeyu maqaa isaaniituu hin beeku. Halkan dhufe ganama subii baha. Guyyaan oolu bira. Hin beeku jechuudha. Hin beeku. Ammoo hoggaa inni halkan dhufu ijoolleen baabaa jetteeti miila kana jala seentee jechuudha. Hun irratti utaala, hun jala kanaan seena, hun wanni godha. Tokko ol fuudhee horiisna ol fuudhi jaa kanuma hunda ol fuudheef ta'anii khalaas. Kanaaf ijoollee teenya wanni hundinuu qabeenyaa waliin tolti. Maa kijibda booyi. Waan isin beene seetanii uummata rakkata. Maa kijibdeetta. Rakkata kijiba lakkii kijibaan isin faarsa. Kijibaan isin faarsina. Injiru wanni akkasii. Addunyaa yeroo walitti kijibaan hafee jirti. Namni kijibaan eenyu jaan Abiyyiidha. Abiyyi Ahmad. 99 kan kijibu. Kabarumsa hin qabne. Ifi uummanni keenya wallaalaan waraana liyyuu hayilee Oromoodhaa kan waa takka waan kanaaf hin du'aa hin beekne. Gama piraanki ijoollee teenyaati irraa baanee jira. Amma gama dubbiidhaatitti deemna. Gama dubbiidhaatitti hogga deemne
nuti Oromoon hangam takka waliif dhimmamnaa jenneetti as deebina jechuudha. Takka nafxanyoonni har'aan tana onlaayinii kana yoo garree wama isaaniitiitu deemuudha jira. Akkamitti akkaataa itti wal gargaaran, akkamitti akkaataa itti uummata isaaniitti sagalee ta'an waan kanarratti biizii ta'anii jiran. Nuti hoo Oromoo maal godhuudhatti jirraa dhaabara? Maal godhuudhatti jira? Mee kana wal haa gaafannu. Beekaa rakkoon tun nuuf teessi. Uummanni wanni akkanatti maallaqa online irratti waliif wanni tahaniif biyyuma teenya saniif numa ajjeesuudhaaf nu gabroomsuudhaaf waan birootii miti. Duuba nuti hoo maaliif teenyaa dhagaa? Maaliif cal jennee teenya? Ilaa yoomi Oromoon akkamatti waa takka malee waan isa ilaalchisnetti dhaqeetuma biyyuma namaa tana keessatti du'u. Naannoo namaa keessatti du'u. Maaliif nama isaatiif hin qabsoofnee dhagaa amma nuti? Maaliif deemee lafa isaati irratti hin duune? Asirratti immoo namni dhaqee naannoo Amaaraatti du'u yookaan Tigraay jidduutti du'u suni Oromoodhaa miti. Nama haati Amaaraa yookaan abbaan Amaaraati sun. Akkana jettaniit illee rifatinaa dhaabsan. Nama asii ka'ee achitti deemee niin du'a jee du'u ijaanaan deema. Akkana jettanii rifatinaa dhaabsan. Nuti qabeenu dhiira beenu dhiirti ta woboo keessa seentee woboo cinaa dhaabbattee ilmaan Oromootiif qabsoitu. Zeegale malee nuti maaltu maal nu galchee dhaabar nuti akka Oromootti maaltu nu galchee sana keessa ani ummatuma keenya kana laata Oromoontu yoom dammaqee yaanaas amma nuti kun amma dammaqina qabnaa jenna wallahi dammaqina hin qabdu Oromoon dammaqina waa takka illee hin qabdu Oromoon dammaqina silaa qabaannee boo nuti hayyootan keenya mana hidhaa keessa dhiisna hayyootan keenya usanii mana hidhaa kana keessa tattaanii hayyootan keenya deemanii garaadhaaf bitamanii odoo asii Oromoon du'uudha jiru waan akkanaa kana hunda nurratti hojjetanii. Hayyoota jechuun Tigraay biratti hafte. Amaarri bocolli kunilleen hanga isaa tattaafachaa jira. Arra lafa isaa san deeffachuudhaaf akka ifi isaatiif hin duune Oromoo tana rasaasaaf kennuudhaaf jira jechuudha. Kottu Oromoo nuu du'ii biyya teenyaa nurraa fudhatuudhaa deema. Jagnaa hogga jaaniin Oromoon keessattuu hin dhaabbatu. Dhalummaan Amaaraa takka keessattuu Oromoodhaan jagnaa akkoon ante Oromoo jagnaa neennaan kalaas ka'ee kute. Hangas jechuudha namni keenya. Aboo if baraa qaanfadhaa. Oromoon akka Oromootti deem. Deemtee bikkasi ilaalchisnetti hin du'in. Eenyuuf duutee siin jenna nuti. Eessa wareegamte siin jenna maanta nuti. Sigare? Here, do you love Ethiopia? I love myself first. I'm not from Ethiopia. I'm from Oromia. Believe or not. Sigale? Ammoo maqaa Itoophiyaa maqaa hattuu kanaan maqaa Caaluu Hundeessaadhaa nyaatte maqaa Jawaarfaa mana hidhaa kana keessatti wanni goote kanaa jee ummanni keenya Oromoodhaa kabajamaan kun ilmaan isaa achi gabbaraa jira arrallee ibidda duratti dheengadda akkasitti wayyaaneen daaraa goote ummata keenya Generaalota meeqa daaraa goote kan akkasitti ta'ee sijaaraa aarsuun bar nama Oromooti yaa dhugaa rabbi nama Oromooti kan akkasitti ta'ee seenee sijaaraa aarsuun nama Oromooti Biraanuu Juulaa irraan tan eessa jira Biraanuu Juulaa eessa jira
Ramo, I told you. Okay, repetition is not necessary. Don't type any word about Ethiopia. Otherwise, I will block you, okay? See galami? Biranu jula reese jira. Bineensi bocolli sun eessa jira? Bocolli. Hin jiru jechuun hucciisan. Garaa jechiidhaa jira. Bikka irraa dhufetti deebi'ee jira. Akka jaalmamaa roon baanu. Amma sun amma falee Oromoodha. Silaa kan akkasii dhamaan akkasii sun nama qalbii qabu silaa tahee gara galfatee waraana isaatiif kana gara galfatee kara jaalmaaroo kanatti dabalamuu qaba ture. Kana irra guddaa wanni Oromoo miidhee abbaa wanni dhaati garaadhaati. Hayyoota dhaaba keenya kanaaf dubbatu hin qabnu. Hayyoota Oromoodhaa dubbatu hin qabnu bara. Maaliif? Amma meelaalame aktivistoonni keenya kan amma keessattuu biyya wanni kana keessa jiran amma Ameerikaa fi kana faa keessa jiran hanga Amaaronni hanga aktivistoonni Amaaraa online kanarratti ol bahanii maallaqaa fi kana guuranii nama isaanii waraana isaanii kana support godhanii ummata faccisiisan calja'anii tuma usanii tuma laalan. Maal qaba yoo ummata akkanaa kana mootummatti report gootan? Waay maaliif cal jettanii laaltan? Ameerikaa ifiifuu nama Tigraay tuqe daaraadhaan kutaa jettee xiqqummaa eeggachuudhaatti jirti. Mi aktivistoota keenya maaliif cal jettanii laaltan? Takka seenaa Jinjimootii jira, Caffeeraa Misfaadhaa jira, Falmataa Ibirootii jira, Khadiiroo Elemootii jira, hedduu dhagaa. Hedduudha maaliif cal jettanii laaltan ummata kana? Maaliif ripoortiin goone ummata kana? Ummanni kun diina lakkaa'ii. Diina ta'uu odoo beeytanii ummata kana yeroo isaan waan akkasiisan sossoosan isin akka guruppiidhaatitti walitti dhuftanii waan kana waan akkanaa kana godhuudhatti jiranii ummanni kunii. So jettanii isaanii kana ripoortii oo gootan laal in 24 hours keessatti deport godhan. Sa'a 24 keessatti ummata akkasiisan kan akka Makonnin faa hucciisan jechuudha. Garuu isin hooree isinoo godhaa jirtanii godhaa hin jirtan maaliif akka waan kana cal jettanii laaltan naaf hin galu? Maaliif qoy? Hayyootan keenya bar maneedhaa keessa jirani. Arra nafxanyaan tuni Oromoo ibidda dura keeyseeti ifiisiitii yoo akka tasaa yoo kan mo'attu taate ol deebitee warra ummata keenya hayyootan keenya kan maneedhaa keessa jiru daaraa gogooti. Yommoo warreen ala kana isaan kana jajjabeessuudhaan maallaqaa fi kana baasuudhaan goofandimii fi kana babbanee akkana wanni godhu yoo ummata kana ripoorti gootanii qilleensa irraa dhabamsiistan hiddi isaanii kun goggogaa deema jechuudha. Goggogaa deema. Isin galee kana hunda akka isaan waan kana godhan isintu usee laaluudhatti jira jechuudha. Namni waan akkanaa kana godha dura waan akkanaa kana godhaati ummata kana qilleensa irraa dhabamsiisa. Lakkaa isaanuu xiqqishuma takka yoo waa'ee dhaabaa yoo amma viidiyoo dhaabaa takka waa'ee jaalmaaroodhaatiif kana kan amma laayivii gadhiisu taate qaata peejii kee riippoortii irratti ergan. Feesbuukni ji'a tokkoo fi ji'a sadii khalaas yaadame. Feesbuuka malee usnee tattaa'u jira amma waa takka handikaap taanee jira jechuudha. Hogguu adabaman hogguu yoo waan keenya inni dabarsine inni kun hundinuu maali namni keenya wal quba hin qabu faffacaaneeti. Bilaashuma akkanumatti tetteenye jechuudha. Bilaashuma miidiyaa fayyadamne malee waa takka sagalee walii ta'an jiru. Sagalee walii haa taanu haa. Hayi. Arrabar namnummaan akka liidaraattis qabnu, namnummaan akka aktivistiittis qabnu jaalmaaroo qofaa bara. Hatta namnummaan akka wanni dhaatittis qabnu, pirezidaantiitti illee qabnu
jaalmaaroo qofa. Silaa jaalmaaroon kuni silaa jaalmaaroon irra nama tokko haala kana taa'ee isaa dubbatu isa feesisa. Hayyoottan silaa hundi isaanii hidhaadha jiran jenne. Miidiyaa hin qabnu. OMN silaa tokko silaa kanurraa bituu silaa agarree ni gurgurraa'u isa. Nama nurraa bitu silaa agarree OMN kana. Maaliif miidiyaa biroo babananna khalaas. Mishina isaa fixatee jira OMN. Qabsoon isaa bara 2018 irratti xumuramtee jirti jechuudha. Goolabamtee isa akkanumatti gaalaamuunaadhaaf haa ta'u malee. Waa takka hutee jira. Faayidaa takka hin qabu OMN. Animmoo gana OMN faayidaa qaba jeetuu irraa eeggadhu. Miidiyaa biroo bana yookaan kan akka shabboodhaa kana jajjabeessa. Isaan kanaatiitu xiqqishoollee taatu ummata kana dhihaatee ummata kana simatee waan silaa ummanni fedhuu fi kana wanni godha jechuudha. Warreen ammaas achirratti shabboo irratti dhihaatan haasa'oo silaa feesbuuka keessanii irratti jajjattanii fi kana akkana jettanii fayyadamina. Maaliif nuti Oromoon tun madaa qabna waan taaneef emotion taatanii jechoota tokko waan silaa feesbuuka keessanii irratti darbattanii fi kana akka kiyyaatitti imma anamma waan tokko niin darbadha peejii kiyya irratti kan fedhe waan fedhe jaa. Garuu achirratti hin jiru. Maaliif miidiyaan sun amma miidiyaa Oromoo hunda simatu waan ta'eef Oromoo hunda dhiyeessu waan ta'eef akka tasaa wanni takka kana harkaa waan baatuuf hin dhiyaatu. Kanaaf hin qaba. Warreen kunis warreen silaa miidiyaa keessan irratti waan adda addaa haasoftan achira hogga baatan afaan keessan kana diimaa keessan kana gartaniimi akka inni sarara diimaa hin tarkaanfanne godha. Wama silaa Oromoodhaa ta'a qofa dabarsa. Waan Oromoo walitti buusaa waan Oromoo walitti hammeessaa akkana jettanii hin dubbatina. Akkana jettanii wama takkallee hin dubbatina. Rakkoon fedhe haa jiraatu rakkoo adda addaa qabna akka Oromoodhaatitti. Gabrummaa tanaa tana hundaan deema ammoo tokko gammachiisnee tokko aarsinaan tokko gaddisiisnee tokko hofalchiisnee jettanii akkanaa jettanii hatta wama miidiyaatu haa ta'u yeroo dubbattan suutatti qiyaasa qabaachuudha qaba. Wanni hundinuu qiyaasa qabaachuudha qaba. If eeggachaa suutatti waan jettan jaa. Facebook keessan irra dhuftanuu akka feetanii gadhiifadha. Akka feetan jaa. Maaliif kophaa kee teessee irratti wanni ta'uu jirta waan ta'eef. Akka feete je akka kiyyaa kanatti beetus. Ammoo miidiyaa harkannee jira. Carraa miidiyaa harkadheetiin jira. Aaraan qabu hunda namaan hin duraan walloleen hunda sansan hunda fuudheetiin sababa sanii waan adda addaa jee wanni godhee kuni rakkoodha qaba taa'ee jechuudha. Kanaaf suuta jaa please. Walaa eeggannu akka Oromoodhaatitti. Waa hedduun nuwaaf waan ta'eef rakkoo guyyaa tokkooti jecha waan silaaf dura akka hin balleessine. Kana yan isinii jaa akka nam tokko akka nama wallaalaadhaatitti kanaan isiniif dabarsa. Asii galaame kana jechuudha. Tagama biraa aktiivistoonni keenya hujii ganaa isinii haftee jirti. Hujii gurguddootu isinii hafa. Qeeroo biyya keessaa irraan tana yeroo akkanaa tana kaasuu dandeessan ture. Yeroo kana mootummaan faca'ee kana wanni ta'u kana ummata keenya kana silaa kaasuu qabdan ture irraan tana. Maaliif Amaarri yoo asii Tigraayin dhawajee Itoophiyaan Abiyyoo amma asii Tigraayin dhawajee nagee eeysisuudhaaf nagee ummata Tigraay san eeysisuudhaaf Ameerikaan tarkaanfiin isiin fudhattu kan daangaa hin qabne. Niin dhawa jettee jirti tarkaanfii niin fudhadheettee jirti. Hidhooyitiis. Ammoo tana keessatti namni keenya Oromoo akka miidhamu hin feenu. Warreen sila Oromoo taate deebuudha qabde siin jenna.
sigale caalaalii shurtaan sin qabuyi sama hamtu walitti yaaddan bo uma akkanaa tana yaadinaa kaa uma akkanaa tana yaadinaa sabu'aati shurtaan sin qabu namni keenya kaan argeedhaa kun maali moo manni kanaa haasidummaa akka amaaraa tana dhiisa maa shurtaan na qabaadha biyya shurtaan nama qabuun jira tana hunda isintu balaa akkanaatiin deemaati biyya namaa keessa farshoo dalaydan diqaalaa daddaltan waan adda addaa gootan wayii hattan shamarran ulfeessitanii biraa deemtan wama isin gootan waan silaa isin ilaalchisin hunda keessa seentan biyya namaa keessa yoomiyaa dalagachaa waa'ee mootummaadhaa waa'ee abbaayii kana kaasitan acha keessatti waan adda addaa laaqqattan hooleyyii ijoollee jimmaatan acha keessaa waan akkanaa tana dubbattu silaa jilba dhooytanii idda caccabsitanii walirra keessanii callisiistan achi kun har'aan tana khasaaraa meeqaatiitu isin gahaa jira kolkolee tana nama kolkolee akkanaa ta'u afaan qabachiisuu dadhabeetiitu waan akkanaa jira kana silaa isin har'aan tana biyya namaa san keessatti wal adabachiisuu qabdan ture isin galee kana jechuudha kanaaf aktiivistoonni keenya ka oromoodhaa isin hundinuu wanni gootan guruppiidhaan wal jaaraati warreen silaa online irraa kan akka makonnin kana ripoort godhaa mootummaadhaaf mootummaan isaanii akkana qilleensa irratti aboo bara ameerikaan hin dhiistu bara waan akkanaa tan hay nama qilleensa irra taa'ee jenosaayidii labsu kanneen maallaqa guuran akkamitti saboo isinii kun yaaddan isaa aktiivistii oromoodha maali qoy manni kana biyya guddatte keessa jettan ammoo ibsin fale namni tokko bar hidhnaa gidal hidhnaa cabcab jechuun akkam biyya guddatte keessa taa'ee waan akkasiisan jechuun akkam nama ummata akkanaa kana yoo ripoortu gootanii isiniin dabarsine isintu ameerikaa sanii fi biyya guddatte tanaa waliin beene jechuudha irra guddaan keenya namni oromoodhaa kun kanaa bara ummatuma chaayinaa meeshaa chaayinaati isin duraanu bilici bilici meediin chaayinaa hunda yoomuma siistama biyyaa kana barattanii naaf hin galu kabiyya arabaa akkas kabiyya faranjii keessa jiru akkas nafxanyoota akkana qilleensa irra taa'ee nafxanyaa ummata wallaalaa akkanaa kana tarkaanfiirra fudhachuu danda'uudha qabdan ture isin yeroo isaan hiriira bahaniis hiriirri isaan kun bahaniif waan akkanaa teettanii ripoortu godhu miila jalaa fuudhu taa'eetuma namni waan Tigraay fi kana gabaasaa ooluudhaa miti waan isaanii gabaastee dhiistee khalaas isaanii fiifuu nu caalanii jiran tokkummaa qaban waan ta'eef akka hawaasaatti akkuma hundattu tokkummaa qaban hayyoonni isaanii hoogganni isaanii tokko ka isaan facaasee biraa deemee hin jiru keenya silaate har'aan tana maallaqa isaa fudhate kaan awuroppaadhaan ni fidhawa kaan ameerikaadhaan kaan biyya adda addaatiin ni fidhawa jechuudha irra guddaan kun amma numaatu 4 kiiloo tana keessa tattaa'uu jirti isaan har'aa buudhatti jirti huwan warreen waa takka illee hin beene warreen miskiinummaan biyya faranjii tana keessa assalaamu alaykum malee ol nayte kan akka Angaasaatii fi Mustafaa Jaarraatii fi kun beeran harmallaadhaa fi kana waliin ganda keessa deddeemanii ganda dhalee fi kana keessa akkuma duraan Kamaal Galchuudha Arsii fi Harargee fi kana beeran dhalee fi kana gaggaabatee suuroo achitti nyaatee achittis nyaatee deddeemaa ture san waan akkasiisan godhuudha jiran jechuudha isaanis hojiin isaanii tana jechuudha ammoo biyya guddatti tana keessatti ummata nafxanyoota waan akkanaa kana hojjetu qilleensa irratti maallaqa walitti baasee ummata isaanii kan nama kana haati fixa akkana godha jiru kana isin ripoortu gootanii mootummaadhaaf gabaasuu danda'uu dhabuun keessan hedduu nama gaddisiisa dhugaa rabbi
isintu Ameerikaa san dhufe Ameerikaatu isinitti dhufe hin beekamtan jechuudha. Moo afaan hin beekne isa babar rakkoonis tanaa bar rakkoodhaa bartuunis gaa namni kun gaa huccuu uffatee deemu gaa namoo waa beeku seena wallahi rakkoo waa rakkanne bar namni ka abbuttaa dhaafaatii fi kana fa'a arke bar Oromumaa Ameerikaa keessaanii qabnaa wanni jaamaa kun bar nama xiqqishoo ni ulfaataa bar dhugaa rabbi. Wallahi ni ulfaata. Siigale kanaaf Oromoon wanni isin gootan wal cinaa dhaabbadhaa. Wal cinaa dhaabbadhaa. Uummanni biyya isaaniitiif Awurooppaa, Ameerikaa biyya adda addaatirraa galaa jiran wareegamaa jiran uummanni Matigireedhaa. Nuti hoo galaa jira hin jirru. Aktiivistiidha kan qabu kan hunda isaanii galaa jiraarra. Uummanni kana laala faranjiin kana laaltee jechuudha. Labsi Ameerikaan dabarsite sun labsa ittiin wanni dhaate dhumaate jechuudha. Kana mee khottu eenyu awwal Qaasim khottu seeni wanni seeni mee khottuuti. Mucayyoon eenyu maqaan isiitan hin beekamne seeni waa'ee South Africaadhaa wanni taate irra hin jirtuun si'a mee haareetti ergi approve silaasiin godha ture irra hin jirtu mee seeni waa'ee South Africaanis hammaattee jirti isinis waa gaaraantiin qabdanii akkuma rabbiitiin ne jiraattan dhugaa rabbii isinis rabbummaan gaa isinaa eegu malee biitti sunis waa biyyaa miti. Biyyee oo kafedhe sijjeessa kafedhe sisaame namnummaan itti himattu hin jirre gaafattu hin jirre kana jechuudha. Gaa akkuma rabbiitiin jirtan gaa haa takka illee wanni godhuu dandeessan hin jirtan. Maaliif amma sababa namticha hidhamee sanii jecha wanni kun hundinuu ka'ee jechuudha. Hokkorri kun hundinuu. Jacob Zumaadha moo maqaan isaa namticha pirezidaantiin South Africaadha. Hawaa'ee corruptionii fi kana irratti hidhame soon akka maarri baanu musinnaa isa jaanii san. Sababa isaatirraa wanni kun hundinuu ka'ee jechuudha. Gaa duraanuu nama achi keessa jiru kaanis saamaa kaanis ajjeesaa wanni goggodhaa turani biitti sun biyya seeraan alaati dhugatti. Kanaaf ilmaan Oromoodhaa keessattuu warreen achi keessa jirtan of eeggadhaa. Akka gaariitti of eeggadhaa. Haalaan of eeggadhaa. Haalaan rabbi sinaa eeguuti. Mee awwal seeni mee? Seeni yaada kan nadhu mee? Seeni yaada kan nadhu. Lakkaa waa'ee South Afrikaa kana yoo isinummaa warri beeytan irraa dubbattan malee wallaahi asii achi ilaalleetiis gaa hedduu nama gaddisiisaati. Keessattuu wanni Oromootu yeroo Oromoon asii duutu yeroo Oromoon asii waa kaatu bikka adda addaatti wanni hundinuu kaati. Sanuu walitti hidhata qabdi wanni Oromoodhaa tun walitti hidhata. Gaafa asii biyya keessaa namni keenya duu biyya Arabaatii rabshaan kaati. Yookaan bikka adda addaatti rabshaan kaati jechuudha. Namni keenya garuu nama isaa kana cinaa dhaabbachuu didi Amaaraaf wareegamuudhaa deema jechuudha. Dhiiga isaa dhiiga bilaash godhee. Maali qo'e manni keenya kun? Laata nuti kun wama akkamirraa uumamne yaaqe? Wama akkamirraa uumamne jaanoo goggaan akkana laalu. Amma faa wallahi hayyootan Tigreedhaatii fi keenya kana waggaa wal bira qabu. Sababa kanneen hayyootan akkamiin jaa dhugaa rabbi. Hayyootan as taa'ee Abiyyi wajjiin farshoo dhugaa kijibaa kaasii Oromoon duudha jirtu kaasii kaan maneedhaa kana keessa jiru kaasii kaan asii shaneedha jaanii miila kana hidhanii rakkisan kana jechuudha. Mee ergitee jirtee amma ni ilaala.
mee asuma irratti yooniin asirratti wanniidhaa miti approve jaa no dhaamsiiti mobaayila kee dhaamsiiti wanni godhe guyyaa kana guutuu irra oolteensiya mee dhaamsiiti seen egaa xiqqishoo dadhabeetiin jiraanii sa'aan tiyyaas kutukuttee jirtiisi waan kuttee jirtuuf siin eega xiqqishoo siin eegaati wanni godhe mobaayila kee dhaamsi dhaamsitii wanni godhe silaa dhaamsitee dhaamsiin jee dhaamsi mobaayila kee guutumatti dhaamsi switch wad dhaamsi guututti mataara gattuqi biyya seerri jiru silaa wanni dhagoota biyya teessan seerri hin jiru seeraatiitu hin jirre beekte maal goonare oromoon tun rakkatteeti wanni maas rakkoon jirtu ni beetanii namni keenya xiqqishoo hogga xiqqishoo daddaleeytan kara biyya nagaatitti achi dabra amma keessattuu saawuz afrikaa fi kana keessa hin turina yaa'u biyya keessattuu lubbuun teessantuun gaaraantii hin qabne keessa hin turina akkana jettanii maalleen kuni waan sheexaanaa waan ta'eef waan sheexaanaa waan ta'eef si wanni hin ta'u mee egaa maal jette caalaa rakkannee bargurba rakkanne wallaahi hayyoota hin qabnu harroota malee waa takka nuti walii dawaa godhuu hin agarre nuti wali summaayeetuma taa'u malee oromoo wali summooyiteetuma teessu malee agarre mee amma ergiteen see mee dhaabbo si ilaala ahmed ilma walloo dhaabbo mee isa kanaafiin ergaa hottee jirta okay ahmed ilma walloo seenaati hin jirtu addis ahmed ilma walloo hin jirtu muhee hin jirtu atis minaalbaat gaa waggaa akkanaa kana wannuma kiyyarraa hitaa mobaayila kiyyarraa ta'a silaa mee amma ho okay hin jiru lakki kiyyarraa mobaayila kiyyarraa yookaanum daataarraa naatiitun dhaamsini taa beete naatun dhaamsin ta'a waa takka illee godhuu hin danda'u ijoollee teenya maaleesh yaa rabbii nasaaluk yaa muhii waa takka illee godhuu hin dandeenyu khalaas dadhabannee wallaahi awwa dadhabannee jira soo kanaaf ijoollee teenya ta saawuz afrikaadhaa akka gaaritti haalaan if eeggadhaa rabbii isinaa eegu akka gaaritti if eegaa rakkoodha wallaahi namni ifi oggaa akkanatti rakkate laaluun nama dhiba ammaas jarjartanii meeshaadhaa fi kana kanaanis wanni hin ta'ina maaliif takka dhoytanii ajjeesuu hin dandeessan garuu jireenya keessan ka fuulduraatiif yaada warreen faamilii qabdanii jira haadhaa fi abbaadhaa jira isaan saniifis yaada lubbuu namaatillee baastanii ififis mana hidhaa kana keessa taa'uun qabeenya keessanirraa fuudhamtanii mana hidhaa kana keessa taa'uunis kunis rakkoo sigale waan dalagatan yeroodhaan baafadhaa keessaa yeroodhaan akkana jettanii hin taa'ina ummata waa takka illee hin beekne jira kun ameerikaa tanaa fi awuroppaadhaa fi kana hunda keessa abo ummata bar xayyaaree khalat akkanatti fidiyaasi ganna waan silaa isaan kana asii fuudhee achitti gannaqee silaa isinii kana asii gannaqee gaarii bar dhugaa rabbi bar ummata silaa dhufuu hin qabne hundaa dhufee baras wallahi ummata silaa dhufuu hin qabne hundaa dhufe biyya tan ameerikaadhaas akkas kan akka kaabuttaa
dhamaa kana baaseraa fuudhee Khaaliqni achi deebise. Kan akka bantii fufaa kana fa'a. Uummata daabboo faranjiitiin na jiraatu kana. Wallaalota akkanatti asuma taa'ee abichuu yoo kan. Mee amma siin laala yoo seene. Lakki arraan tana wanni kiyyarraayi. Mobaayila kiyyarraayi. Mobaayila kiyyaan rakkoo qaba. Malee sii miti. Yaa naakiral ma'ruuf. Waa takka illee wanni niin godhu hin jiru. Yaa jaran. Waa takka illee wanni niin godhu hin jiru. Maal goona gaarii? Abo oowwini oowwa. Walla akka ajaa'ibaatitti oowwa. Dhalaafaa silaa taatee qaata bayxee beetee. Abdii Oromiyaa kijibaa ajaa'iban. Maaliin kijibee hoo? Maali wanni niin kijiba sitti? Akkasuma wajjin suuraa Jawaar qabda. Si dhiisee wanumaatu. Si dhiise. Addunyaan kijibaan as geesse. Wayyaaneen kijibdeeti. Faranjiidhatti kijibdee. Achi arraan tana hunoo wayyaaneen dhabamte jaan ol deebitee jirti. Abdii Oromiyaa boru qophaa'e. Daawundaa'u wayyaanee jechuudhaaf qophaa'e. Qophaa'e. Anganaan baantu daawundaa'u wayyaanee inuman jedhu dhugaa rabbii inuman jedhu wayyaanee saniin ta'a malee maaliif hayyuun qabnu kaaboo hayyuun qabnu ganaamoo qaanyiidhaamii boo qaanyiidhaamii odoo Oromoon jirtuu bilisoomne inni asii qabsoo ta'e na fuunee jimmatti kanninee jimma fuudhee asii Amaaratti kanneeti. Dogoggora. Bar akka malee taanee bar lakkaa Oromoon tun ifiisiitiif wal gabroomsitii baanan rakkoodha. Dhugaa rabbii. Nutiin kun ifii keenyaaf wal gabroomsaa jirra. Jara keenya bikka jirtanii sagalee walii ta'a. Bikka jirtanii. Keessattuu waraana keenya ka Oromiyaa kana maal abbaa isaatiif asii ka'ee naannoo Tigraay fi Amaaraa jidduutti du'aan naaf hin qabu. Minaalbaat uummanni kanaa kun ilma haati Amaaraati ta'uun mala. Ilmu abbaan Amaaraa ka haati Amaaraa san ta'uutu mala malee dhugaa rabbii ka haati qulqulluudhaa achi hin dhaqu. Hin dhaqu. Silaa deemeetuma daanguma Oromiyaa irratti yoo wareegame irra wayyaan. Kana jarana guyyaan boruu guyyaa hojiidhaati. Akkana taa'uunis nama hin baastu. Nageetti nu jiraadhaa. Fayyaa nu tahaa. YouTubii Oromoodhaati subscribe godhaa. Diimtuma santuqa barra koonteenya Oromoo waan diimtuudha sodaattii bar. Wayanii haabatu. Waan diimtuu santuqi subscribe godhidhaan. Warreen silaa YouTubii qabdanis subscribe keessan yookaan subscription isaa automaatika deebisa. Irra guddaa ijoolleen teenya tun warreen emailii isaanii irraa badee jira. Warreen hogga waan san subscribe hogga godhan emaila. Keenaq ija uufu jira. Sigaleemi akkuma ijoolleen takka tan barruu hin beekne qaxxitaa si dhoytuu jira. Keessattuu shamarran faan tabarruu hin beekne qaxxitaa dhoytisitti qabu goote. Feetu raffi, feetu taa'i, feetu hojiirra jiraadhu, feetu waan feeterra jiraadhu. Hoggaa akkasiisan namni sun waa takka illee hin beeku nama hin baratin jettee yaaddee fi suuta jalaa qabdee nagaan dubbisuu danda'uudha qabda. Loluunii hin qabdu. Sigalee. Suutatti dubbisuu danda'uudha qabdan jechuudha. Amma ijoolleen teenya ni jirti irra guddaan takka ta fuutee qabu gootee si dhoytuu jira. Dubbisuu qabda jechuudha. Waan akkasiiti. Wal keessa jirraa barnuutiin kun. Kanaaf gabrummaan tun akka isin nama hin goone hin jiru. Meeqaa jira Oromoo warreen babbaratan kunoo biyya Arabaa tana keessaa.
hujii silaa isaan hin laalchisne hunda taa'ee hojjetu barumsa odoo qabu damooza bareedaa odoo fudhachuu danda'u hujii hin taane hojjeta. Maaliif mootummaadhaatiitu hin jirre Itoophiyaa bara mootummaan Itoophiyaadhaan deemu kun wallaalaadhaa bara. Warreen isaa dubbatu hundinuu ummatuma akka isaa warreen biyya guddatti tana keessattiif dadhabe. Warreen Awurooppaa tana keessa dhufee asitti hojjeteef jijjiiruu dadhabe. Warreen sadaqaa nyaachaa ture. Warreen Ameerikaa tanattiif dadhabe. Warreen afaan hin beekne. Warreen yoo mana isaatii beekne mana isaatiitti ol deebi'uu hin beekne. Warreen namni harka qabee mana isaatiitti ol deebisu. Ummata akkanaati hono. Kana ijoolleen teenya tajimma abbichuu koo ati deeggaraa keenya ati deeggaraa abbichuuti goota keenya ittiin. Biyya Arabaa tanaayis ummatuma kanaatu mata afaan laastikaa mana mataa kana keessa teessee afaan isiitii meeshaan isii wal qixaa hangan takka banamu jechuudha. Kaaree meetirii. Makiinaan gargaarsa nyaataa fi kanaan deemu kan naannoo Tigraay sun qaxxitaa yoo fiigeessisanitti cillim jeesee. Tan akkanaa tanaatiitu asii akka waan aktiivistiidhaatitti ol bahee haasawu. Miidiyaan OBN itti summatuma kanaa kana dhiyeessa. Uummata bocola. Waan hin dabarsin hin qabnu barnutiin kun akka Oromoodhaatitti. Gabrummaa tana keessa odoo jirru waa meeqa dhabne ta duraatii qabsoo teenya guutuu dhabne ta lammadaatii hayyootan keenya guututti dhabne Hacaaluu Hundeessaa dhabne waa hedduu dhabne bara. Kanaaf hin jaa Hacaaluu Hundeessaa Harargeedhaaf qaaliidhaan jaa Shawaadhaaf ammoo waa takka illee miti. Shawaan ta'is ajjeeste ammoo inni Hacaaluun Harargeedhaaf qaalii wallaahi. Hedduu Harargeedhaaf qaalii. Siif qaali Harargee. Siita Hacaaluudha Harargee keessa dhaabi. Harargeen akka Harargeedhaatitti siidaa Hacaaluu Harargee keessa dhaabi. Daabarraa sanu. Daabarraa dhaabi daabarraa. Daabarraa dhaabuu fi danda'uu qabda Harargee keessatti. Harargee keessatti siidaa Hacaaluudha achi keessa dhaabi. Siif qaali malee Shawaaf qaalii miti. Shawaa warra ajjeese suuraa isaa profaayila godhateetuma deemu ummata qoraaniin fiiguu kana. Teeknooloojii kutte tanaan isaan qoraan fudhatanii arrallee walleen isaanii wallee qoraaniiti. Ummata akkanaati. Shawaa yaanduguma jirtuun isinitti himagaa. Tana maaliif kijibaan afaan kana deema wal dibuun hin jiru. Harargee jechuun yuunivarsiitiidha ammas. Yuunivarsiitii afaan Oromoo, yuunivarsiitii artistoota, yuunivarsiitii waa hundaati jechuudha. Waan akkasiiti. Inumaatu yuunivarsiitii Jimmaa edda jetta yuunivarsiitii Harargee jaa yaaqii billaa aleekum. Yuunivarsiitii Arsii, yuunivarsiitii Baalee, yuunivarsiitii Walloodhaa jaa. Yuunivarsiitii Wallaggaa jaa. Khaasaraa Jimma. Niqalu. Nageetti jiraadha ijoollee teenya. Fayyaa nuu tahaa. Hammeenyi walii hin qabnu. Wanni kun Feesbuukaa akkana itti hin haarina. Yeroo gaarii qabaadha. Ma'a salaama.